Nagaan Waaqayyo Waaqa jiraataa isiniif haa ta'u, attam jirtu. Guyyaa dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos baga geessan hundumti keessan Kiristoos Yesuusiin kan jaallatamtan gara mootummaa Waaqayyootti Kiristoos karaa isiniif ta'ee kan waamamtan. Guyyaa har'aa sagalee Waaqayyoo waliin kan hirmaannu qabna. Obboleessi keenya sagalee nuuf fidee dhufe qaba. Innis immoo wanta dhaloota gooftaa Yesuus Kiristoos ta'ee dubbataa. Guyyaan kun gaa waa'een dhaloota gooftaa Yesuus gammachuu guddaadhaa, yaadannoodha. Yesuus Kiristoos garuu dhalatee waggaa 2000 dura waan hundumaa fixeeti raawwatameera jedhee mirga abbaatti ol deemeera. Ulfinaan immoo deebi'ee dhufuudhaaf jira isa eegaa jirra jechuudha. Dhaloonni Yesuus Kiristoos yanaa dhalate jennee innatu hin ta'in isa dhalatee. Ilmaan namaa hundumaaf cubbuu isaanii cubbuun keessan isiniif dhiifameera, raawwatameera jedhee gara mirga abbaatti deemee ulfinaan deebi'ee dhufuudha jechuudha. Egaa yaadannoodha. Meeshaa kana keessa gaa Waaqayyo waan nutti dubbatu qaba. Obboleessa keenyaaf afur qulqulluudhaa fi iddoo kennee yeroo kana. Nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isinii wajjin haa ta'u. Baga ayyaana dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos geessan jedheen sagalee Waaqayyoo Luqaas wangeela Luqaas irraa kan jiru lakkoofsa 8 amma 12 akkasuma immoo lakkoofsa 15 amma 18 in ilaalla. Akka Waaqayyo immoo nutti dubbatuu fi hin kadhanna. Yaa Waaqayyoo galanni furfin guddaan siif haa ta'u. Yeroo kanaaf iddoo kanatti ati duwwaan ulfaadhu, ati duwwaan ulfin argadhu, sagalee kee nutti dubbadhu. Waa'een gooftaa Yesuus Kiristoos nuun galle waanta ta'eef ammayyuu akka inni nu galu godhate. Nuun hubanne waanta ta'eef akka hubannu nu gargaarate. Hubannaa addaa nuuf kennate. Dhugaatti maqaa Yesuus Kiristoos akka fedha keef akka jaalala keef akka hubannu nu gargaarate. Dhalachuun isaa waan akkana ta'e sirriitti dhoossaa dhalachuu keetii nu hubachiisate. Dhoossaa dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nu hubachiisate. Waan kana gootuuf galanni ulfinni guddaan siif haa ta'u. Ulfinni kee duwwaan haa mul'atu. Kan kana dhorku afurri seexanaa afurri hamaan kan waraaname ta'u. Fagoo dhiyoodhaa batee sagalee kanaan kan mormu jecha sagalee kanaan kan mormu sagaleen kun akka nama keessan seennee fi. Laphee namaa keessa kan seenne kan godhu, laphee namaa kan adoochu, laphee namaa kan goggossu maqaa Yesuus Kiristoosiin kan rukutame ta'u. Amantiidhaan akka namoota keessa galu godhi yaa Waaqayyooti. Maqaa Yesuus Kiristoosatti. Ameen. Sagalichas nan dubbisa. Mata dureen sagalichas maal jedhaa? Tiksootaa fi ergamoota Waaqayyoo jedha. Lakkoofsa 8 immoo 11. Tiksoonni tokko immoo naannaa sana bakkeetti halkan darabee dammaqanii hoolota isaanii in eegu turanii. Ergamaan Waaqayyoo dingata isaan dura dhaabatee ifni surraa gooftichaas naannoo isaaniitti ibsee kanarratti isaanii na'anii guddaa sodaatan. Ergamichi garuu hin sodaatinaa kunoo ani misiraachoo gammachuu guddaa isinitti nimaa'o. Kunis saba hundumaa fi kan ta'udha. Har'a mandaraa daawwitiitti fayyisaan isiniif dhalateera. Inni immoo Kiristoos goofticha. Milikkinni isaa immoo kana mucaa wayyaan itti marame siree horiin keessaa nyaaturraa. Ciisu in argitu isaaniin jedhee. Ameen.
iddoo kanatti ergamaa Waaqayyoo fi waa'ee tiksoota. Darabeen tiksoota kanaa baay'ee nama dhibachuudha. Akkuma Zakkaariyaas darabee isaaniin ergamaa Waaqayyoo ergee, arra darabeen warra kanaa immoo maa inni? Darabeen warra tiksoota kanaa immoo ergamaa Waaqayyoo ergan isaaniis baay'ee nama dhibama. Namni yeroo ergamaa Waaqayyoo, innan ergamaa Waaqayyoo maal ta'e beektu? Dingata isaan dura dhufee dhaabate. Jarri kun halkan wanni eegaa jiru. Tiksootni kun hoolota eegaa jiru jechuudha. Tiksee hoolotaati. Halkan qorra isaa ilaalame. Hattuurraa sin eegu jechuudha. Yeeyyiirraa sin eegu jechuudha. Waan hamaa bineensa hamaarraa sin eegu. Hattuurraa sin eegu jechuudha. Waan isaan miidhu hundumaarraa eegu jechuudha halkan. Jarri kun darabeen isaanii darabee darabeedhaan eegu jechuudha. Tiksoonni yeroo hundumaa darabee darabeedhaan eegu turan. Garuu ituma isaa hin eegin akka tasaatti maal argu jarri kun ergamaa Waaqayyoo argan. Baay'ee sodaatu egaa. Ergamaa wanta akkasii arganii wanta hin beeknee fi hin sodaatan jedha. Guddaa sodaatan jedha. Soonaan sodaatan jedha. Ergamichis akkas isaaniin jedhe hin sodaatinaa jedheen. Ameen. Ergamichi maal jedhee hin sodaatinaa. Maaliif hin sodaatinaa jedhe? Kunoo an misiraachoo gammachuu guddaa sanitti nima jedhe. Ani misiraachoo guddaa gammachuu sanitti nima jedhe. Namuun qabdeen jedhe. An misiraachoo baadhee dhufe malee waan nama naasisu baadhee hin dhufne jedhe. Waaqayyoof galanna ta'u. Kunis saba hundumaaf kan ta'udha. Gammachuun kun immoo misiraachoon kun immoo kan isin dhibu saba Israa'el duwwaadhaan miti. Saba sana duwwaadhaan miti. Tiksoota sana duwwaadhaan miti. Saba hundumaaf kan ta'udha. Ameen. Misiraachoon baadhee dhufe kuni saba naannoo tokkoof kan ta'u miti. Saba iddoo kanatti walitti qabame duwwaadhaaf kan ta'u miti. Saba hundumaaf kan ta'udha jedhe. Gurraachaafis adiifis isa gabaabaafis dheeraatis saba hundumaaf afaan hundumaaf ji'oogiraafikaal lokeeshinii addunyaa torbaniif jechuudha. Addunyaa tokko duwwaadhaan miti. Guguddan addunyaa torbaniif dhufe hundumaaf dhufe jechuudha. Misiraachoo hundumaaf. Misiraachoo saba tokko duwwaa miti. Misiraachoo saba hundumaati. Misiraachoo biyya tokko duwwaa miti. Misiraachoo biyya hundumaaf. Dhala namaa hundumaaf misiraachoo baatee dhufe jechuudha. Kanaaf misiraatinaa jedha. Waa'ee misiraachoo kanaa isaaniitti ibsee dubbata ammas. Arra jedhe. Har. Mandaraa daawwitiitti faayisaan isiniif dhalateera jedha. Faayisaan isiniif dhalateera jedhe. Eessatti dhadhee mandaraa daawwit beetalem mandaraa daawwitiitti dhadhe. Inni immoo Kiristoos gooftichaa jedhe. Faayisaan dhalate kun immoo eenyudha jedhee Kiristoos gooftichaa jedhe. Haalleluuyaa. Kiristoos gooftichaa isaaniin jedhe. Milikkiti kana ammoo jedhe. Kana mucaa wayyaan itti maramee siree horiin keessaa nyaatturra ciisuu hin argitu isaaniin jedheedha. Milikkisaa wajjin itti mechuudha. Waaqayyoof galanna ta'u. Kan isin dhibu ergamaan kun ergamaa tokko dhibu miti. Gabreel hojii wacaa hojjete iddoo sana keessa luqaa keessatti tokkoffaa irratti. Dhaqee wanti itti dubbate. Zakkaariyaas dhaqee dubbate. Hin mul'ata sirriitti. Misiraachoo fudhatee dhaqee. Maariyaamittis hin dubbate. Misiraachoo addaatti dubbate jechuudha.
መስራቹ አዳ አተነ መተለ መስራቹ ነው ንፍዱ ናንኖም ትኩኑ ናንኖም ተሳዩ ነው ለተደ ያደን መስራቹ አዳ ስመና አዳ በርባደጋ አመሰር ገማንኩኒ ዶክራት እርገማ ሳንዱ በገሩ እርገማ ካነ ዱካይዳ እርገሞን ድብራስ ዱካ ትረኒር አጃቢ ቀበችሩ አቹማንስ ኩታ ተርገሞታ ዋቀዮ ኬሳ ባየን እርገምቸ ካና ወጅን ትረንጀ እርገማ ካነሲ እርገማ ሳዱበት እርገማ ተቆደረ በይዱበት አይራ ገሩ እርገሞታ ዋቀዮ ባየ ዱካ ትረችሩ ጀርኩ ነችሩ እሳንም ማልጀሩ እርገሞን ኩኒ ሆቁባን ዋቀዮ ዋቀ ጉባት ነጋንስ ነሞተ ዋቀዮት ገመዱፍ ለፈረት ጀዳኒ ዋቀዮ ንፋርፈተ ትራን ከነስን ቡ ኳሪ ነች ተጣበተችራ ኦኬ ወርኒ ፋርፈተኒ ዳዊት ድባምቲ ዱፈኒ እርገሞን ዋቀዮ እርገማ ዋቀዮ እንኒ ጀልቀባሱኒ ዱፌ እርገሞተ አደብራ ፍዴ እርገሞተ አደብራው ጅኒ ፋርፈታ ትራን ገመቹ ጉዳራን መስራቸው ረህማን እንጀቹ ረጀርኩን ወይ መስራቸው ሆቁባን ዋቀየ ዋቃ ጉባቲ ነጋንስ ነሞተ ዋቀዮት ገመዱፍ ለፈረት ጀደኒ ዋቀዮን ህንፋርፈቱ ትረኔ ነጋ ጉዳት እቹ ረጋጉን ሐራር ዋቀየ በረጅሬኛ ሳከሰት ዋቀየ በረነ ምጅራቶ ከሰት ገመቹ ከና የሮ ህዱዳፍ የሮ ባየራ አከኬ ዋን ትሬፍ የሮ ኩን የሮን ገመቹን ሳትራውት ዋንታ አመተፊ ዋን አዳተቹ ለጎ አላቹን ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስን ሳልጳምቲ አላቹን ኩን ሳልጳምቲ ኦሳ ጉዳ ቀባ ኤርጋ ጉዳ ቀባ ለፋፈር ጉዳ ቀባ ዋቀዮፊ በካ አዳ ቀባ ነሞታ ዋቀዮን ድራ ኡመመን ኑፍ ማይን ሂካ አዳቀባ ቀልሴ ምተቹ እርገሞታ ፍለዋን አዳቀበቹ እርገሞን ንገመደን ከነሰኒቡ እርገሞን ከከን ንገመደን ጀደን ዱበት ዶገራ ገራት ኩተት እርገሞነ ወልዱካ ዱፈኒ አከከን ዱፈኒ ፋርፈተኒ ሂክ ዋንት ጀሩ አገኘን በን ገሩ ጋፍ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ መንደራ ይሁዳ ከሰት መንደራ ቤተለም ከሰት መንደራ ይሁዳ ከሰት ቤተለም ኤፍራታ ከሰት እሮጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ አለ ተገሩ እርገሞን ኩኒ ኩተተ ባየ ንፈኒ እርገማን ድረቡ ጅራቴ ገመቹ ጉዳራን አለ ነማ ሁንድማው ገመቹ ከንተው ሰበ ሁንድማው ገመቹ ከንተው ጀደኒ ፋርፈተን ባየ ነማ ደበቹ ጉያን ነለቹ ኢየሱስ ክርስቶስ ሰልጣም ይተቹ ሂካ አዳቀበቹ አላችሁን ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ ለፋፊ እርጋ ቀበቹ ዋቃፍ እርጋ ቀበቹ እርገሞታፍ እርጋ ቀበቹ ወረ ትክሶታፍ እርጋ ቀበቹ ትክሶታ ወረች ዳበተን ይረድ ትክሶታ ማልቶ ያረት ነምንን ካን መጋላ ከሰ ጅደ እሳንገሩ ጫካ ከሰ ቱራን ቦሰነ ከሰ ቱራን ወረ ቦሰነ ከሰ ጅሩ ትራቄ ሞለተ ዋቀይ ማል ዋቀዩ ኩኒ ወረ ቦሰነ ከሰ ጅራን ትቡለት አተነመተ ወጨራ ተሚቲ ወረም ትጋፈሰነ ጎፍታ ወረ እርገምቻ እርገን ጨራ ተሚቲ ኩል ደረበ ወረ ካን ኢሴ ደረበ ወረ ሰነ ደረበ ሰነ ረቲ ጎፍታ ስክሪ ወሪ እርገሞተ ሰነ እርገን ጨራ ተሚቀብ ባየነ መተተለቹ ገመቹ ጉዲ አርገን ይሩ ኤሮር ገማን ዋቀዮ ድበቱ ሃሌሉያ እሳቦዴ እርገሞን ዋቀዮ ሳምብራ ዴቤኒ ገረዋቃት እርገ ኦልባኒ ትክሶኒ ኮታ ቤተለምናግናይራን አና ቦዴ ማልቆቹራ እርገ አልጋሳን እርገን ማልቆቹራ ሜቱ ትክሶኒ ኩን ገረ ማሊት ዴሙ ገረ ቤተለምናናን ገረ ቤተለምናናን ስራብጁ ተፈካቹረንዳ ዋሊፍ ተካር ገሪም በከ ዋንተቴፍ ገመቾ ከሲ እርገማ ዋቀይ ኩተተ ደብራ ዋረ ደብራ ፋር ፈታይዶ መለ እርገማ ዋቀይ ተነኒ ውበቹ እንደና ያሮሰና ከሰት እሽረኒ ቶለረኒ ኮታ ቤተ ለሚን እንደንግነረን ዱቢ አችት ተኤ ዋቀዩን ትቤክስሴ ከነሲ እንላለረን ወሊ
jedhan isin bochumatti dhiisanii deeman waan tiksan tiksoonni walaasaa manni marti dhiisanii deeman jechuudha. Kan isin bu namni waaqayyo bukkeedha yeroo erga argatu yeroo gooftaa waa'ee gooftaa Yesuus Kiristoos argatu waan qabu gad dhiisee deemachuudha. Hojii isaanii jechuudhaan profeeshinaal isaaniiti kan ittiin bulan jechuudhaan isaaf jedhanii bakkee bulu laasin ni ba'a kan isin dhimma isaaf jedhanii bakkee bulu akka bineensinii hamaan hin miineef akka hattuun jalaa nanneef akka miidhaan garaagaraa nanneef akka isaan ol keessan banneef eegaa warra turantu maal godhanii cabbaa kedhanii inni dhiisan bakkee irratti dhiisaniiti madda badaa irratti dhiisaniiti hin deeman maaliif beektu jecha waaqayyooti. Ajaja waaqayyooti. Ajaji waaqayyoo namatti dhufe naan waama namni qabu nama gadhiisachuudha. Hin irraanfataniyyuu waan jara sana iddoo sanatti irraanfachiisee gara sana kan deemsisu ergaa akkasii argatan. Misiraachuu akkasii argatan. Misiraachuu addaa ergaa akkasii waan argatanii fi bakka sana gadhiisanii deeman jechuudha. Nama dhibba garuu haleluuyaa. Ariifachaa yommuu dhaqan akkasuma miti ariifachaa deeman immoo yoo margi dhalanii wanta dubbatame kan dhuguma moo manni dhalanii baqqaa baay'ee guggutiidhaan baay'ee marartoodhaan baay'ee bakka arguudhaaf baay'ee ariifatan. Yeroo sana maalni Maariyaamii fi Yoseefii fi mucichasii siree horiin keessa nyaaturraa ciisee argatan. Akkuma argaman waaqayyo dubbate siree horiin keessa nyaaturraa ciisee argatan. Maariyaamii hin argatanii, Yoseefii hin argatanii, kan hundumaa caalu immoo mucichasii hin argatan. Haalleluuyaa! Kan nama dhibu warri dhagaan hundinuu waan tiksoonni isaanitti himanitti baay'ee dinqifatanidha. Baay'ee baay'ee nama dinqisiisa. Waaqayyoof galanna ta'u. Arrafa isaan nu dhadhateera. Maalinni kuni ergama waaqayyoo dhufanii dubbachuunsa faayisaan nu dhadhateera. Faayisaan siif dhalateera. Faayisaan isiniif dhalateera. Saba Israa'el, saba Arabaa, saba Itoophiyaa, saba Ameerikaa, saba Kaanaadaa, saba Noorz Ameerikaa, saba Noorz Saawuz Ameerikaa, saba Seentiraal Ameerikaa, saba Yuroppii, saba Eeshiyaaf, saba Awustiraaliyaaf, Udasseetii, iddoo Aayilaandii iddoo garaagaraa jira hundumaaf Iyyasuus dhalateera. Iyyasuus nuuf dhalateera. Mucaanis nuuf dhalateera. Ilmis nuuf kennameera. Maqaan isaas Amaanu'eel jedhama. Inni eenyudha beektu? Gorsaa dinqisiisaa. Abbaa bara baraa. Abbaa bara baraa'edha. Waaqa jabaa abbaa bara baraa hangafa nagaa. Haalleluuyaa! Hangafa nagaa dhalateem. Nambari namni nagaan qabu ture. Hangafi nagaan dhalateem beekachuudha. Hangafa nagaa dhalate jechuudha. Gaafa Yesuus Kiristoos dhalate hangafa nagaa dhalate. Amma maata hangafi nagaan dhalate jechuudha. Yoo mana miidhagaa dhabeeyyuu rakkoo dhuguma isaati jechuudha. Maaliif beektu hangafi nagaan dhalanne jechuudha. Kanaaf ergamoonni waaqayyoo gammadanii hangafa nagaa waaqaaf lafa kana walitti araarse. Ergamoonni waaqayyoo waaqaaf lafa gidduu dhaabatanii waa'ee waaqaaf lafaa
hingammadan jechudha. Maarifi hangafa nagaa dhalate. Amen. Hangafa nagaa. Yes. Wani nagaan keessan jeeqame hangafi nagaa isiniif dhalateera. Dhalateera Yesus. Amen. Yesus siif dhalateera. Amen. Yesus isiniif dhalateera. Amen. Hallelujah. Gammadaa. Amen. Wari nagaa dhabdan Yesus isiniif dhalateera. Amen. Hallelujah. Yesus nuuf dhalateera. Amen. Hallelujah. Saba hundumaaf Yesus dhalateera. Amen. Hallelujah. Saba tokko miti, saba Israa'eliin miti, saba hundumaaf Yesus dhalateera. Amen. Yesus siif dhalateera. Kanaaf hin sodaatinaa. Amen. Hangafi nagaa. Mootummaan isaa kan dhuma hin qabne, gorsaa dinqisiisaan Solomoon irra kan caalu Yesus mandara Yuudaa keessatti dhalateera. Amen. Hallelujah. Yesus dhalateera. Amen. Hallelujah. Yesus Ameerikaaf dhalateera. Amen. Hallelujah. Yesus siif dhalateera. Amen. Yesus iyyasaaf dhalateera. Amen. Hallelujah. Yesus soorasaaf dhalateera. Amen. Yesus gooftaadha. Hallelujah. Yesus. Yesus nuuf dhalateera. Yesus isiniif dhalateera. Amen. Yesus nuuf dhalatuunsa nuga. Amen. Hallelujah. Yesus siif dhalateera. Amen. Hallelujah. Yesus naa dhalateera da. Amen. Yesus siif dhalateera da. Amen. Hallelujah. Yaa obboleessa, Yesus siif dhalateera. Yaa obboleettii, Yesus siif dhalateera. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yesus nuuf dhalateera. Amen. Kun nama taraa miti, nama callisee dubbatamu miti. Maaliif beektu? Yesus nuuf dhalateera. Amen. Hallelujah. Namni Kiristoosin qabdan gammadaa. Maaliif jennaan? Yesus isiniif dhalateera. Amen. Hallelujah. Waaqayyoof galanna ta'u. Amen. Hangafa nagaa. Hallelujah. Yesus gooftaa. Amen. Waaqayyoof galanna ta'u. Amen. Waaqayyoo si eebbisu. Waaqayyoo si eebbisu. Amen. Dinqiidha. Amen. Sodaatina. Sagaleen sodaatina jedhu Waaqayyoon nu erge jechuudha. Galanni Waaqayyoo fayyadu. Amen. Maaliif jennaan fayyisaan isiniif dhalateera. Amen. Isumaayyuummoo. Kan nama tokko lamaa jedhamti kan nama hundumaadha. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Magaalaa Daawit keessatti yeroo sana dhalate har'a immoo laphee kiristaanotaa keessatti dhalate. Ameen. Laphee koo keessatti dhalate kiristoos. Ameen. Laphee kee keessatti dhalate. Ameen. Nama hundumaaf kan ta'u. Ameen. Yesus kiristoosii dhalateera. Ameen. Waaw. Ameen. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Baay'ee namatti tola. Ameen. Magaalaa Daawit keessatti dhalate achumatti namni Yesus. Ameen. Magaalaa Daawit keessatti dhalate. Magaalaa Daawit keessaa inni achitti dhalate lafa hundumaa addunyaa hundumaaf kan ta'u Yesus kiristoosii iddoo hundumaa ga'e jechuudha. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Kan namaatu nama hedduun ga'u malee kan Waaqayyoo nama hedduu ga'a. Ameen. Waaqayyoo nama waliin caalchisu. Ameen. Maaliif ree? Gaafa nama uume Waaqayyo. Namni yeroo ilaalan tokko gabaabaa tokko dheeraa ta'uu danda'a. Tokko sooressa tokko hiyyeessa ta'uu danda'a akka ilaalcha namaatti jechuudha. Garuu gooftaan keenya Yesus kiristoosii isa hundumaaf jechuudha. Fakkeenyaaf nama hojjaa gabaabaa yoo ta'e nama akkasii akka hoosfaa yoo ilaalle hojjaansa sababa gabaabaa ta'ee fi sababa namni baay'ee ta'e maal godhee mukarra ol ba'ee ilaaluu barbaade. Ituu inni mukarra ba'ee isan argin Yesus kiristoos dura isa arge jechuudha. Kanaaf gooftaan Yesus haala akkamii keessa illee nama jiraate nama arga jechuudha. Egaas akkasii jechuun hin dhalate. Sagalee misiraachootiin sodaatina isiitti murteedha. Kan baay'ee waan adii beekessaa wanti na boojii tokko maaliidha? Ergamoota sanaanii ergamoonni kun kan sodaata natti fakkaata. Waa inni akkamitti waan jette hoolota isaanii eegaa jiru. Hoolota isaanii irraa maal irraa eegu? Hoolota irraa bineensa irraa eegu. Halkan sodaachisaadha. Dabareedhaan dammaqanii irriba isaanii gatii itti baasaniiti eegaa jiru jechuudha. Namni rafaa hoolota isaanii eeggataa jiru. Tokkommoo maanni kan na booje yaadama 2000 keessatti
hoolota sira dammaqanii eegaa jiran dhiisaniiti muusaanii dhalateessa jedhamsa. Faayisaa isa dhalate sanaa lafatti dubbatame sana kan barbaadan hin argatan galani waaqayyoota. Ameen. Har'aa firoota koo kiristaanonni hundumtiyyuu. Inni isinitti dubbatame raajii ta'uu danda'a, raajittii ta'uu danda'a, raajicha ta'uu danda'a. Ergamoota isaatiin waaqayyoo akkuma dubbate ergamaa isaatiin akkatti dubbate dhaqanii argan jechuudha. Har'as wanta waaqayyo isinitti dubbate hin argattu. Waan waaqayyo isinitti dubbate qabdu hin argattu. Dhaqaati ilaala. Sagalee waaqayyo qabadhaati eeggadha hin argitu. Amma sagalee misiraacho. Inni immoo kan nama hundumaatiif ta'u. Inni waaqayyo sitti dubbate boleessaa boleetti kan nama hundumaaf ta'udha. Gooftaan waan sitti dubbate siif raawwata. Waaqayyo jala muree irratti mareera. Galanni gooftaaf ta'u. Hin maminaa, hin shakkinaa, waaqayyo yaada isinii qaba. Yaadachiisi yaada misiraachoo sagalee gammachuu of keessaa qabu. Kan keessan duwwaa miti, kan maatii keessanii, kan qomoo keessanii, kan sanyii sanyii keessanii. Addunyaa torba irratti Yesuus yeroo tokko addunyaa torbaas ibsuu danda'a. Galanni waaqayyo ta'u. Amen. Waltajjii waaqayyo isa kamiidhaa? Waltajjii waaqayyo, waaqayyo eessa dhaabatee nama arguu danda'a? Eessa waltajjiinsa? Al tokkicha teessoo isaarra taa'ee nama hundumaa arga. Galanni waaqayyo ta'u. Kanaafiti ilmaan namaa hundumaaf kan ta'u, ilmaan namaa hundumaa kan ga'u ilma isaa tokkicha kennee jira jechuudha. Addunyaan kanaan gammaddee jirti jechuudha. Addunyaan gammachuu guddaa qabdi jechuudha. Seexanni waan addaa garaa hoolola addaa garaa oofuu danda'a. Garuu guddisee waan mana gammachiisu waggaa 2000 dura ergamoonni waaqayyo maal jedhanii? Ergamoonni waaqayyo maal jedhanii? Sagalee misiraachoo jedhanii dhufanii. Sagalee misiraachoo. Sagalee misiraachoo jennaan kan hin gammanne jira. Halleluyaa. Hunduma gammada. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Egaa sagaleen gammachiisaan akkasidha. Obboloota koo kiristaanotaa gara hunda keenyaa dhufeera. Jala muree isinitti dubbadha. Waaqa isinitti dubbata jira. Hin argattu. Maaliifan isinitti maal dhabeettu? Ergamoonni sun akkuma dhaga'anii dhaqanii ilaalanii hin argatan. Waaqayyoo bara baay'ee waggaa baay'ee isinitti dubbate yoo jiraate waaqayyoo siif kaa'ee jira. Jageetiin argita. Amantiidhaan dhaabbadhu eeggadhu. Waaqayyo guddisee si haa eebbisu. Kanaaf egaa har'aa amma sagalee nu kenname kana asuma irratti sagalee kana fudhannee itti akka jiraannu waaqayyo nu naa gargaaru. Waaqayyo guddisee si haa eebbisu. Hin dandeessu taanaan isiniif ta'eera taanaan mi'eeffattanii dhannamattanii jirtu taanaan kun sagalee waaqayyooti sheerii godha. Namni waanuma gatii hin qabne waanumaaf waanuma darbullee sheerii gochaa oolaa fudhaa miti. Lakki kun sagalee waaqayyooti boleessa boleetti sheerii godhi. Sirraa eegama narraa eegama. Sagalee waaqayyoo dabarsuudhaafiti biyya lafaa kanarratti waaqayyoo dhiiga ilma isaatiin biteeti mana isaa keessa nu kaawwatee jira jechuudha. Kanaaf galfatatu nurka jira jechuudha. Wangeelli galfata jechuudha. Kiristaanota hundumatti wangeelli galfatatti kennamee jira jechuudha. Lallabuunis labsuunis lallabuunis nuuf kennamee jira jechuudha. Galanni waaqayyoota. Kennuu fudhachuun hojii wangeelaati. Wangeela hin fudhattaa hin laatta. Akkas dubbiin jechuudha. Waaqayyo sinaa eebbisa. Sagalee isaa kana gooftaan nuuf haa eebbisa. Isa dubbate immoo waaqayyo ulfina isaa dachaasee fiifee fudhatu. Eebba isaa immoo nuutiif. Waaqayyo hunduma keenyaa wajjin haa ta'u. Inni kana argee dhagee aarummoo seexanni immoo garaan isaa gubatu. Ameen. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Ameen. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoositiin. Ameen.